طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. أما بعد، أحبتنا في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لبسي رمضان قبتي شنفارات ديان جرة إن شاء الله تعالى. ورا لبسي رمضان تنربوا أركة ربنا وقولوا مال الرجل رمضاني صلاة تراويح اللبسة مال جنان تراويح رمضان غير زمن انجر تقول رمضان الرباته حتى قلقل إذا تراويح صلاة نقطة نما جوني دقيزة موجودة أزوني في باتين دارتين تراويح صلاة نقطة تنجان سنيف رمضاني تراويح أغلبسه تراويح تم مالي مال تو إسی غير برباچسا صدر كان سي مالي وان جو لله لودافتenya إن شاء الله تعالى أسد ديادا ورا سومنا سا صلاة سا خير سا هم در دلق إراك إبله دلقا سا هم در إبله ربي نوها قدو. معاشر المسلمين وبلين كي يا مسلمة صلاة تراوي صلاة باتين رمضان قبتين قبتو رمضان قفا خير سجر توران صلاة اللي هالكنين مجرا لكن مسجد ولد فني إمامة قبودا صلاة رمضان موقف يجو صلاة تراويها شاعرة ور رمضان خيزة ملة قدرة تك يجو سنيف تكان قدان جولين تبرتين هندرو صلاة تراويها رتي والدرقو ما يجو ينجوغا وري هيكا سابيغو يجو وري بوا سابيغو تراويح jechuun hiikkaan si afaan Oromootiin maal ni beektan jennaan hara baafachuu jechuu bar. Taraawihun maanu arihna bis salaati yaa Bilaal jee bar Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Yaa Bilaal salaataan hara nu baafachiisi jee. Boqonnaa jechuudha salaata taraawihaa. Maaliif boqonnaa jedhaniin jennaan rakaa lama salaatanii xiqqoo dhaabbatan idduudhatti hara galfatan rakaa lama salaatanii mas hara galfatan yoo fedhan ammoo afur salaataniiti haara galfatan afur ammaa salaatanii afura baafatan. Tanarraayi salaata taraawiihaatiin salaata afur baafannaadha jechuudha. Salaata boqonnaadha jechuudha. Waan ramadaana keessa iimaanni isaa kan mul'aturra tan halkan yeroo jalqaba guyyaa lammaffaadha jechuudha. Hogguu aduun gasseente eega salaata fardiitii waan dalagamurraa صلاة تراويحات نبي كenya صلى الله عليه وسلم الرجالان صومنا اغباتي رمضاناتي صومنا محرمي الرجالان صلاة اغ صلاة فرديداتي غر رمضاناتي جي دبته سنيف تراويح حفور باب صلاة بوقنا داخنا ورث دركازا بيخي اتول درغمو سدودا warri immoo hidhaadha beekuu jira ammaas taraawii hogguun fi gahee akkuma imaanaati gaa keessumaan nama ajaja. Akhi wa ukhti obboleessa koo obboleettii too. Mee kottu bara dheengaddaa dheenee dhufna. Bara dabre san waliin dheenaa koo. Maaliin dheena zaataan dhaquu baannu qalbiin dheena. Mee dadhabbii bara dheengaddaarraa maal yaadattarra? Taabaa miilli nama ni dhukkubaa ni dadhabanii mee waan bara dheengaddaarraa har'a maal yaadattanaa ni hafte? Jirtu bar gaaf tokko Aliyyu Xanxaawee jedhanii waggaa 70 caalaa kitaaba nama dubbise namni tokko isa gaafatanii yaa sheekha jedhaniin inni warra biyya Gibsii warra biyya Misraa kana mee ati waggaa dheeraa kitaaba dubbiftee irra waan faayidaa qabu waan achi keessa gartee nuu himi jennaan sheeyni fakkara fakkara gallaalee gallaalee waan waggaa 70 dubbise keessaa ka irra na dhagayamu je odoo hundi bu'aa qabu bargarii jira ka akkasoonni tanarra si taa'u jechuma Ibnul Jawziidhaa tokko je jecha Ibnul Jawziin Sayyidul Khaatir kitaaba jaamu kitaaba isaa keessa dubbateen garaana balleessee je sammaal yennaan akki jee je لذة الطاعة لذة المعصية تذهب ويبقى عقابها ومشقة الطاعة تذهب ويبقى ثوابها تدبيني بادار رسد دفتني ديمتي سوامني سيداني هفا قناني يوغين سيتطلون هي معصية رسي دفتز نديمتي لكن قطعني سيداني هفا جي وبلي سغيا وبليتي ديا قبرين قدا برد بري تراويح halkan tokko kan hin hambisin imaama boodaan kan idduratti nafin dhaabbachaa baate gammadii ramadaan amma dabre kanaas kan guyyaa tokko irraa nafin hamma hafe kanaas akka guyyaan tokko sin dabarre ta'e takka humaan taatu numa baha ramadaanni numa lakkaa'uma amma dheengadda taakka jenna arralaa guyyaa kaan lama jenna guyyaa kaan sadi jenna afur jenna shan jenna osuma jennu guyyaa diidde kudhanii hafe hooy guyyaa shanii hafe uuf hanganuma jechuudha. Saniif kulli nama min alaa'idiin alfaa'iziin warra milkaa'e nu haa godhu je'aniini hundi milkaawaadhaa miti. Warra salafaarraa warra nu dura dabrerraa guyyaa iidaa ayyuhannaas yaa ummata keenya jee khutbaa iidaa irratti namni hundinuu warra bara hedduu rabbi nu haa godhu namni hundinuu warra irraa qeebalame nu haa godhu jenneeti gammannee harka wal fuudhaa jirra walaakin ammoo laata eenyuma ka dhugaadhaan gammachiifnuufi laata eenyuma ka taaziyaatti dheeynu baatiin ramadaana asirraan qeebalamne sabrii si haa kadhu kayannuun hoo eenyu arra addaan beeynu guyyaa qiyaamaatti addaa beekama rabbii warra taaziyaatti dhaqamuu miti ramadaana warra gammachuutti dhaqamu sanis haa godhu jedhe rabbi akkas nu haa godhu. Ahibbatii fillah kana hunda eenyu harkatennaan nama sadarkaa isaa waan soommanni qabu labsiisaa tana hordofee jala deemee mee kottaa waa'ee salaata taraawihaa kana waliin laalla. Nasa'aluka yaa rabbi yaa rabbii keenya atummaan nu teessi yaa rabbi warra irraa qeebalamte nu godhi. اللهم اجعلنا من المحافظين على الصلاة في أوقاتها وارزقنا الخشوع فيها يا ربي ور صلاة الرتيبة ور خشوع خيس قبات يا ربي أكا خراء جالة ور قيس وتمانو ور ذاتنا الدنيا الرجل قلبنا آخر أجر ور دقار ربي أمن كرجان أيوني فين كلما شعر بالضيق أطلت من قيامي في رمضان أنا أقول في الركعة صلاة رمضان وما دابتك كان دير يساوي مالف في جنان سنيدي تو راها ناقول أجي مالف صلاة التراويح حجي أمير ما كافو مكانو كسيبر في رمضان يا أحبتي وبلينك يا رمضان خيسا خلينا من هندي والأركي مسجد والإنركو رمضان خيسا كم باتي من إفا مسجد كان إفا قبته سأدر شوفهم مسجد نيفه لهاتو في رمضان يصلي الناس الصلاة التراويح رمضان خيسا خلنا من رمضان صلاة التراويح إمامة قبودان صلاتني إيه ركعة بودا فوراني أتشي بودان القرآن إمامة بودان آمين آمين يا جنة الدنيا ولكن ذاك يعرف من ذاك نمو مرندم بخا يرو صلاة تبو تراويح خيزتي إمام بودان آمين جوجسن غرين دا خيزجر غرين جنة خيزجر أكو مهوجي ديتي الدنيا ودن الرتور مو بيكما بر إيه يرو دلال إمامني اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة يا رب رمضان بريدون ديبزي زمن هدو والرزو منو نقولي يا رو إمام إمام نجوزن إيه يا رو إمام خير الدنيا آخرة خدتوزن اللهم هؤلاء عبادك جابر رفعوا أكف الضراعة إليك اللهم لا تخيب آمالهم Yaa Rabbi gabroonni Rabbi kun kunoo na boodaan dhadhaabbatee jira bar imaamni. Ah wayni imaa way silaanii fi hiikkaa beeyte. Yaa ka hiikkaa beekuus yaa silaanii imaa siidhaa dhugumaan guyyaa waan isin sii gootu beeyte. Yaa Rabbi gabroonni kan kee kun yaa Rabbi na boodaan dhaabbataniiti. Shanacha kadhaadhaa karaa kan kee ol qabanii jiran. Yaa Rabbi noon geessin akkana jaabir. Allahumma qdiddeenaan ilmadiiniin. Yaa Rabbi khaliqiin irra guddatte liqii namaarraa kafali. Allahumma ashfi mardaanaa wa mardal muslimiin. Yaa Rabbi dhukkubsataa keenya fiiqa muslima hundaanuu fayyisi. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. يا رب خنو خيسا دويس رحمة نوغري في مسلمون دخيسا دوير رحمة قري يفجئ. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فريته ولا كربا من كرب الدنيا والآخرة إلا نفسته ولا دينا إلا قضيته. يا رب ورد أبتو خنا خلقين التجرت لكين مرة خفل خيان التجر يا رب يا دنما يا دا دنيا آخرة باسي. يا رب غرق دركو خيزافر يرون أني جوزن جتشو. والله جنة الدنيا داتي. إن في الدنيا جنة دنيا أنتم جنة قبض نمني سين سين كآخرة دان سينو وجه نمتك دام ياوا warra imaanni mi'aayeef san rabbinaas isin isaa godhu balee yanqicha. Saniif baatiin ramadaanaa salaata taraawihaa qabdi. Salaanni taraawihaa kan rahmanni xiqqoo malee ilaalisaa akkana roobuu agartuu bar. Hoggaanii fi foollee iftiine sanka. Hoggu jaalalleedhaan wal agarte sanka. Hoggaanii fi imaama tokko boodaan du'aayii godhatte sanka. Hoggu qalbii takkaan firraa kaatee kara mana keetii deemtu sanka. Ah! Warra gablaa malaayikaa irra dhufee irra dacha'u rabbi si haa godhuu bar. Sani qaaqani rabbiin gartee malaayikoota isaatitti hin dhaadatu. Yaa malaayikoota kiyya gabroota kiyya ni gartan kunoo qadi jehuunka. Odoo haajaa adda addaa qabanii kani fadhii adda addaa qaban. Ka jannata ijaan hin argin ka ibidda ijaan hin argin kunoo kanan na kadhatan. Kunoo waan fadhan isaaniif ta'e warra rabbiin isaan malaayikaa biratti isaan dhaadu san rabbinaaf isin isaa godhu baleeyyan kiyya. في صلاة التراويح صلاة التراويح خيزتي أكما صفي ولما تنت قلبي ولما تنتي أكما صفي ولديات سل قلبي ولديات ورا قلبي نكز ولديات تنوها قلو. إذن ما هي فضل صلاة التراويح؟ توب صلاة التراويح صدر كان زمالنا بردلي راسي أرى ربما غفران الذنوب دلي ربي سي أرى ربما بر. مال جنبين كenya صلى الله عليه وسلم من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. نمي رمضان دابته حال ربي أماناتين حال ربي الرئيس بجتاتين ربي الدليسا إسا أرار من جنة نبين كenya صلى الله عليه وسلم كزجي. أما نمي رمضان نمني صلاة تراويح إماما وجه دابته أكنما هلكم قوتو دابته سغنتا دبرترتس دبنه چرماس الله قطماس. أن مصليها نمني صلاة تراويح صلاة إذا مات وهو مداوم عليها حالة تراويح كان قيو أمتو يوخين قل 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 الدائن وصوم نم بابن ولين ودور الدوام ويوني في دوئه كان من الصديقين والشهداء صديق دوتا ور ربي رقوم سيفي ور شهيدي داتي وجتها إرقما ربي عليه الصلاة والسلام مالجئ قربا تكون نبي ربي تدفع إني شهدت أن لا إله إلا الله يا إرقى ربي الله إله إلا الله حقا قبر ما ربي توك جمالين جرو محمد إرقى ما ربي تي أتي إرقى ما ربي تي نين لقومزا صلاة شنن نين صلاة رمضان نين صومنا هيا وقمته صلاة رمضان تراويح نين دابت دجيلا زكانين كان نداكم ينن مما تعالى ذا كان من الصديقين والشهداء نمني تنرد صديق توتا ور ربي رقوم سيفي شهيدي دا وجنين كافما ربنا في سنين سكسها قد ور صلاة تراويح لا في سيف ربي نوها قد لبسير رمضان أتا دران دراتي مستكتنا يجو. Duuba salaata taraawiyaa keessa maal daleenaan dubbanna gaa salaata taraawiyaa faarsaa ooluudhaa miti namoonni beektan tanni dubbanne tana maleedhaas hedduu aktharu min an tudkara wa ashharu min an ashharu min an tudkara wa aktharu min an tuhsara wali qabuun dandeenyu dubbachuudhaan achittuu beekamtuudha. Maali waan taraawiyaa keessa dalagamuu qabu tan dhidhiifamte takkaa jira. Sammaali ennaan eega witiriitii waan jedhamu. Irra guddaan keenya hoggaanii fi witirii gaggeessine booda du'aayii tana hin goonu du'aayii tana godhuu qabdan. Subhaanal malikil quddus subhaanal malikil quddus du'aayii tana jabeessa hogguu witirii finne booda subhaanal malikil quddus subhaana qulqullaa qulqull subhaana qulqullaawe الملك القدوس موتين قاسا قل قلاوي يتجو يرفع بها صوته. قال الإمام أبو داود رحمه الله في سننه باب في الدعاء بعد الوتر جيتي أبي داود اتخايته حديث خيسا مركان أويته جرتي سنف رواية لنتن صحيحة وتري دام بودت سبحان الملك القدوس خنان ديزنا خلما فادا وانتوتا sunnaa godhaman kan waan kana keessa dhiifaman jechuu irra guddaa gizee taraawii kana ayata 100 qara'u. Masjidni namni garii masjiduma waan ni barbaada masjiduma hedduun qaraane naman dheereessine barbaada. Hoggaaniif akkana hin dhugaa isin hundarra waajiba jechuun beeki dirqama jechuun salaanni sun taraawii duraanuu sun naa dhenne mire laakiin ammoo duuba waan irraanfatamuu hin qabne dheereessuun sunnaadha barbaachisaadha akkasi quba qabaadha jechuudha. Maaliif hadiisa keessatti jira Abaa Muusaan فصلى العشاء ركعتين ثم قام فصلى ركعتين فقرأ فيها ب100 آية آية البقرة jechuudha jira jechuudha. Kun ammas yeroo salaata taraawihaa qaraatu salaattu waan firraa eeguu barbaachisu jira. Namoonni gariin lafa taa'eeti hoggaa imaamni jilba qabachuu dadhiyaate ol ka'ee Allahu akbar jee eegas jilba wajjin hin qabata. Hadiisa keessatti ulamaa'iin kanii namni jilbarra qabate dhaqqabateera salaanni isaanii jira ka jedhan nama dhaqqabate malee nama eeggatee miti. Nama taa'eetuma eeggatee miti. Bakka akkas gootu obboleessa kiyya obboleettii tiyya. Bakka akkas gootu waan gootuun si hima bakka waan san daleetu. Yeruma imaamni hidhatu hidhadhu lafa taa'e kanuma fayyaa qabdu wanni si dhoorke hin jiru. Yeroo imaamni jilba qabachuu deemu yoo feete akkasii ol ka'i malee yeroo tana ofirraan balleessin wanni inni isin jechuu barbaadu. Ammas wantoota namni taraawiha salaatu firraa eeguu qabu jira ammas. Maali jennaan imaama boodaan quraana qabatanii masjida garii imaamni hifziidha ogguun fi salaachisu yoo inni xiqqoo dogoggore masjidni guutuu wal faana gooha jechuudha. Akkasii tartiibaan deemuudha gaarii. Haafizni fadhe ni dogoggora. Duraa qotti dubbiin dubbummaan afaan Oromootiin haasofnu kun dubbiin shimbirroo bar nama duraa qotti hin jaane haasofnu kun nama duraa qota. Wallaalaa fi meeqa nama duraa qotu. Laakiin oguu kase kotee eeganii fi imaama kana. Ka inni nurra deebuudha deebu jarjaruudha miti. Eeganii fi guniif inni bira qotee namni imaama itti aanu. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam liyalini minkum ulul ahlaami wan nuha saffii duraa kana warri aqlii qabu warri ballaqe warri aqil baaliqte warri aqlii qabu warri barnoota qabu haanatti hasaan wanni jehuuf saffii bakka imaamaa san isaanitti himu. Achi masjida gadi numa dhawwaaq kun dhawwaaq kun dhawwaaq hamma xiqqoo malee afaan silaa aboon irraa usaaqa tokko tokko na hima imaamni jechuudhatti hamma haajamu takka bakka takkaa goowu waan kanallee ofirraa eeguudhaaf barbaachisa. في بعض المساجد مس غري مسجد وني خيزتي هغو تراويح الرابه هلال غوها نمنو ايس هانغا نمنو ولن دغenya takkate sagalee ol fudhatanii hadiisa keessatti masjida keessa sagalee ol fudhachuun toltuudha nyaatti jechuudha jira. Toltuu akka ibiddi nyaattu nyaatti. Waan kana masjidni kabaja qaba horma qaba. Obboleessoo biiroon mootummaa tuqa waa akkasi keessatti hin qaaqan. Waa keessatti akkasi sadarkaan fuudhan ka silkii tana laal duraan saayilaantii godhee hogguu salaamata baafatan halloo Amma salaata irraa baane makkana taane ji'a masjida kana walitti goosuu jira. Masjidni rabbii horma qaba, kabaja qaba, sadarkaadha qaba. Iddoo garii gariitti immoo salaata taraawii hagguunii fi salaatan salaatuudhaaf dogoggoroonni jiru. Magriba asis salaateeti huccuu kaayyatee deemee mana dhaqee nyaatee dhugee akka ifiin fadhutti azaana booda gizee yeroo silaa taraawii namni ishaa'iidhaa ol ka'e kana namarraan tarkaanfachaa dhufee nama bakka san taa'ullee ofirraa kaasee dhaqa. Dhorkaadha hadiisa keessatti. Masjidni kun waqfiidha, nama hundaaf waqfi. Hammumarra teessuu qabda. Yoo gabbaate hoo hamma gabbaatee wadda'attee ol deebitu qabda malee ati haajaa bahi mana dhaqi nyaadhuu dhugi. Gabrichi rabbii tokko immoo asuma saffii boodaa haa taa'u yoo inni jiru hin jiru. Ati iqtisaaba jedhu ulamaan islaamaa salaanni nama akkasiin ta'u jedhu. Ni saamte waan ummatni islaamaa waliin qabu saamte. Masjidni masjida kan kee qofaa miti. Hadiisa keessatti tokkoon keessan bakka itti salaatu akka gaalaatti bootaan godhatiin jira. Gaala akka bootaa gaalli bakka ciisu godhatutti hin godhatiin jechuudha jira jechuudha. Saniif dogoggoroota akkanaaf irraa eeguun barbaachisa. Yeroo garii jiran bakka iddoo garii garii waan irraa eeguun barbaachisu. Salaata taraawihaa kana keessatti warra rakkisanii hamma humnaan tokko seenee kuunfirraa haqaanfatu rakkoo dadhabee irraa bahu takkatti. Saniif qalbii islaamaa wal cabsuun salaanni kun sunna. Qalbii obboleessaa cabsuun ammoo haraami. Dhoorkaadha. Haqa si dura qaba. Walii bal'isaa liinuu bi'eedii ikhwaanikum hoggu sujuuddanillee walii laafa jechuudha jira. Sadarkaa saffiin duraa qabdu sanirra aara dararaa obboleessa kan kee darartu sanirra guddoodha. Waan kanaas akkasii ofirraa eeguudhaatiitu barbaachisa. Wafii baadil buldaan biyyoota garii keessa masjida kan qoshaasheessulleen yeroo taraawihaa kana waan adda addaa achi fidatee kun waan akka bunaa waan adda addaa fidee kanaas lafa naqee qulqullina masjidaa kan hin eegne ka godhuu jira. Sababa taraawihaatiin masjidni rabbiitilleen qulqullina dhabuun hin barbaachisu jechuudha. Kana. Amma sababa taraawihaatiin dogoggora guddaa dalagamuu jira. Maal jennaan taraawiha salaattee akka waan taraawihni sadarkaa salaata subiirra qabu ka salaata subiidha haajaa hin qabneef jira. Wanni kunis waan firraa eeguun barbaachisuutu barbaachisaadhaati. Warri salaata taraawihaa salaataa jirtan jechuu rabbiin sadarkaa teessan isinii olaa fuudhu eeggachuudhaatiitu barbaachisa. Warra ammaa salaata taraawihaa ramadaana guunii fi jalqabaa eegalee walakkaa tan dhiisu yookaan karaa xumuraatti dhiisu jira. Akkanaa miti. Sunis barbaachisaadha. Afdalul a'maali adwamuhaa wa in qalla dalagaan rabbiin fadhu tanuma qabanii galmaan gahan jechuudha jira. Isinuu baatii ayyaamammaa duudhaati. Guyyaa qubaan lakkaa'amu bar. Guyyoota amma xiqqaa kana. Qabdee galmumaan gahuudhaaf barbaachisaa jechuudha. Waan firraa hedduu keessaa. Kana malee ammas warra nuti leeyliidha salaanna jee imaama bira deemuu jira. Kanaa miti. Feetu leeylii eegas deebii salaatii feetu manas salaatii. Laakiin imaama kan kee qabdee boodaan hin dhiisin. Maaliif jennaan hamma baatii tana guutuu imaama boodaan salaachuudhaaf barbaachisa waan ta'eef. Ammas sunnaa irraanfatamtee namni degateerraa rakaa tanaaf itaan jidduu si waakkachuu mee ilaalaa irra guddaan namaan si waakkatu. Ammoo imaamu Nawaawiin idaa araada an yusalli salaatan zaata tasliimaatiin kattaraawiici jedhe. Akkana jee bar. Salaata salaamtaalee hedduu qabu ka akka taraawihaa ka akka salaata duhaa ka kana ammas rakaa afur zuuriidhaan duratti ka salaamtaa hedduu qabu kana hoggoonni fi kana istahabba an yustaaka likulli rakaateen sunnaadha jee. Rakaa lamaan jidduudha si waakkachuun. Sunnaa tanallee duutee dhabamtee jirti. Si waakkachuun fi rakaa lama salaattan booda si waakkachuun barbaachisaadha. Sunnaadha mee amma marraatti dalagi amma dura takkaan agarra hin jiini. Tuun al-istiftaahu fi awwali kulli rakaateen min salaati taraawih. Salaata taraawih hogguunii fi itti seente hundi du'aa'ii istiftaahaa Sunnaadha barbaachisaadha akka waan hin barbaachifneet itti hin fudhatin. Hadiisa keessatti du'aa istiftaahaa, du'aa jalqabbii salaataa hedduudha jira. Ta akka laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira walhamdulillahi kasiira wa subhaanallahi bukratan wa asiila fa'a jechuu. Istaftaha bihi rajulun min as-sahaaba. Gurbaan sahabaa tokko salaata osoo faatiyaan eegalin Allahu akbar jeetuba laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira walhamdulillahi kasiira wa subhaanallahi bukratan wa asiila. Hoggaan ifinni jee nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam ajibtu laha futihat laha abwaabu samaa. Hayyee du'aa'ii sun hulaaleen samiidha akkasitti isiidha jechaa banamtee jee jechuudha. Saniif tanaan haa taatu, Allahumma baa'id beeyni wa beeyna khaxaayaa haa taatu, ta'awiidh du'aa'ii biraatis haa taatu, barbaachisaadha jechuudha. Du'aa'ii ammas gurbaan tokko guyyaa tokko nabiin boodaan sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubaarakan fiih istaftaha bihi rajulun aakhar فقال النبي صلى الله عليه وسلم هقاني بني الله أكبر جي الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه جي نبين مال جي ملائكة خد اللما تورا خطب بوداف والدرب بطور أركي جي صدر كاسيدا تناس جي چورا قبط تنمالي تبراتي جرا اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت الحق ووعدك حق وقولك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والساعة حق والنبيون حق ومحمد حق اللهم لك أسلمت وعليك توكلت وبك آمنت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت أنت ربنا وإليك المصير فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني أنت المقدم وأنت المؤخر أنت إلهي لا إله إلا أنت ولا حول ولا قوة إلا بك. دعاء استفتاح قصتي سيد حسن المسلم فا كتاب حسن المسلم سنفا لدى كتاب براتيس دعاء هدو ذكري جامتي بر دعاء كنا تنفا اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وهلم جرا دعاء فكاتوني غنا هتو ريچو سنيف يرو تراويح سنتو ركع لمان تانيس ذكري تك ركع لمان تانيس ذكري تك ركع lamaan taanee zikrii takka du'aa istiftaahaa dura godhuun barbaachisaadha jechuudha. Tun ammas waan amma irraanfatame keessa hoggaanii fi ayata rahmataarra dhufan deddeebisuu, ayata azaabaarra hoggaanii fi dhufan deddeebisuu sunillee waan irraanfatamerraa jechuudha. Saniif barbaachisaadha waan sunnaa taraawihaa keessatti itti dalaguu qabnu takkuma takka walii tolu. Waan ammaa sunnaa taraawihaa keessatti hogguu salaata taraawihaa salaanni barbaachifnu intidaaru khuruuji nisaa'i min salaati taraawihi wattahajjudi wal qiyaam. Warri dubartiinii fi dhiirti hulaa takkaan bahan hamma dubartiin baatuu eeggachuu kanaatiitu barbaachisa jechuudha. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سلم قام النساء حين يقضي تسليمه ويمكث من هو في مقامه يسيرا قبل أن يقوم. قال نبي وجن صلى الله عليه وسلم نبي نقول سلامته وبابته دبرتين ذكرين قوتو دفتي مخاتي ديرتي ذكري دا قوتي أما دبرتين دراباتو. نرى والله أعلم أن ذلك كان لكي ينصرف النساء. مالي فكا سينان أكا دبرتين دراباتو فيه ونقول اللي برباچسا ولله قبول اختلاط ونكنا هم برباچسو يچو. إذن إخواني وأخواتي في الله obboleeyyan kiyya kan dhiiraa Kan dargaggoodha, kan dhiiraa, kan dubartiidha. Hundi keenyaa'uu hoggaanii fi salaata taraawihaa kana dhaqqabannu rabbiitiitu alhamdulillahi ni'imaa fayyaa nuu kannee bakka tanaan nu ga'e jennee sunnaa nabii hordofuudhaan nurraa barbaachisa jechuudha. Ammaas al-afdalu an tusalli ma'a al-imaami salaata taraawihi kaamila. Kuma reefu dubbanne san salaata taraawii imaamaa wajjin fixuudhaaf barbaachisa. Man qaama ma'a al-imaami hattaa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leylaa jedha. Hamma imaamni fixatuu jee malee hamma rakaa 8 salaattu hamma rakaa 4 salaattu siin hin jenne akkasi quba qabaadhu jechuudha. Sadiif du'aa'ii zikirii waan qunuuta keessa godhamu tana qalbiidhaan bira jiraannee aamiin jechuudhaatitu barbaachisa jechuudha. Ammas waa'ee salaata taraawihaa keessatti jechuudha. Wanni akkaan barbaachisu qalbiidhaan bira jiraattee jaalattee gammadu. Hadiisa keessatti bar nama imaama tokko boodaan salaatu kan isa waamni isaa 10 irraa 10 katabamuuf jira jee warra akkasii nu haa godhu. Ka 10 irraa 9 jira, ka 10 irraa 8, ka 10 irraa takka katabamuuf, ka 10 irraa wanni takka hin katabamneef jee. Maaliin san akkas ta'uu dandeenyaan sababa qalbiin bira jiraachuudhaatii fi biraa deemuudhaati jechuudha. Ahibbati fillah xumura irra wanni inni jechuu barbaadu. Sunnaan salaanni sunnaa hanga fadhe fardiidhatti hin qaxxaatu. Namoonni salaata taraawihaa fardeessitu ka jummaa hin fardeessine ramadaana keessa. Ka osoo ati raftuu jummaan si dabru. Ka salaata taraawihaa fardeessu kan subii quba hin qabne. Ka yookaan zuurii fi asrii quba hin qabne. Jabaattee hadiisa kan akka yaadattu. Wamaa taqarraba ilayya abdii bishay'in mimma aftarattuhu alayhi. Gabrichi kiyya waan hin fardii irra godhe dhiisee sunnaan na dhiyaachuu hin danda'u jedhe. Sunnaan tuni markaba yookiin duuda fardii irraa rabbi si geessiti malee bakka fardiin haftetti si hin geessitu. Kanaan dhaamuu barbaade akkasi gaa salaata keenya kan taraawihaatiis warra irraa qeebale rabbi nu haa godhu. Labsii ramadaanaa ta'arraa asit dhaabbanna. Labsii biraatiin amma walitti deebinu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.